koreen waaqeffachiisanii wajjiniin waaqeffannu ta'a. Isa dura garuu nagaan Waaqayyoo siif haa ta'u jedhaatii wal dubbisaa. Amma isaantu nu geggeessa. ilma nagaa satee of gidduudhaan qabna. Kanaaf nagaan keenya baay'ate, kanaaf nagaan keenya guddaa ta'e argame. Isa ilma nagaa ta'etu abbaa keenya nuuf ta'e. Waaqayyoof galanna ta'u. Waaqeffanna walii wajjin jaalalaan keessa koo moo'ee jenna. Isa jaalalaan nutti dhiyaate, isa fannifamee nutti dhiyaate, isa dhiiga isaa lolaasee nutti dhiyaate, isa dhiigaan nu bite, isa jaalala nutti agarsiise sana, jaalala fannoorraa, jaalala du'anii argamu, jaalala du'anii immoo du'aa ka'uu isa nutti agarsiise. Waaqeffannaa ganama itti yaada Waaqayyo hin badu keessa kootii isheeti dhiiga naaf lolaafte hin badu, isheeti naaf fannifamte hin badu, keessa kootii hin badu. Ani gatii dhiiga keetiiti jedha, ani gatii fannifamuu keetiiti jedha. Dhiigicha lolee gaafa sanaa keessaan biqilee an jedha. Nuti warra gaafa dhiigi isaa dhangala'e keessaa argamnedha, warra dhiiga isaa keessaa biqilleedha. Nuti yaadannu waa'ee gaara Golgootaa yaadannu, itti yaadame amala nuuf ta'e ji'a ji'aan utuu deddeebina utuu hin taane yaadannoo isa dhugaa ta'ee nutti haa argamu. La
Mul'atee targama kaajjijjaa'ee afeeliti kun hin taane gorsuma dafqa koonaaf dakkitee kan dhiigaan wal makame baadhadhee maan callisa humna irraa dhokfame siidaan jaalala keetii mul'atee targama. Kaajjijjaa'ee darbeeriti kun hin taane gorsuma dafqa koonaaf dakkitee kan dhiigaan wal makame baadhadhee maan callisa kun na jala dhokfame siidaan jaalala keetii mul'atee natti argama kaajjijjaa'ee darbeeriti taane gorsuma dafqa koonaaf dakkitee kan dhiigaan wal makame baadhadhee maan callisa kun na jala dhokfame siidaan jaalala keetii mul'atee natti argama kaajjijjaa'ee darbeeriti kun hin taane gorsuma koonaaf dakkitee kan dhiigaan wal makame baadhadhee maan callisa kun na jala dhokfame jaalalaan keessa koo jaalalaan keessa koo jaalalaan keessa koo jireenya kootiin argama kootiin jireenya kootiin haati namaan taatu asatti naaf taate abbaan namaan godhu asatti naaf goote haati namaan taatu isatti naaf taate abbaan namaan godhu isatti naaf goote Oda koda marte panorati dute Oda koda marte panorati dute Oda koda marte panorati dute Hati naman tatu asati na kote Apa naman godu isati na kote Oda koda marte panorati dute Oda koda marte panorati dute Oda koda marte panorati
Panorati dute Koda koda varte Panorati dute Koda koda varte Panorati dute Koda koda varte Panorati dute Alala panura Isicha Golgotha Isati naftate Indagadu gofta Alala panura Isicha Golgotha Isati naftate Indagadu gofta Indagadu atami Indagadu atami Indagadu atami Jirenya kotin Indagadu atami Indagadu atami Indagadu atami Argama kotin Indagadu atami Indagadu atami Indagadu atami Jirenya kotin Indagadu atami Indagadu atami Indagadu atami Argama kotin Indagadu atami Indagadu atami Indagadu atami Jirenya kotin Indagadu atami Indagadu atami Indagadu atami Argama kotin Waaqayyoof galanna ta'u. Ameen. Yaadannoon dabarreedhaan gooftaa Yesuus nuuf kaa'ee darbe. Inni ittiin laga keessaa nu funaane sun yaadannoon dabarreedha. Dhiigni namaa yoo dhangala'e uma dhangala'a malee bu'aa tokko hin buusu. Kan gooftaa Yesuus garuu dhangala'ee nuun biqilche. Akkuma sagaleen Waaqayyoo gaafa gadi ergamutu waan hin godhin ol hin deebine. Dhiigni gooftaa Yesuus nuuf dhangala'e. Bu'aansaa nu dhaanii. Ameen. Waaqeffannatti fufnee Waaqayyoo jira nu gidduu. Waaqayyo lafa Tullu rakkina kufi Waaqayyo jedhee
kufi kufi Tulluun rakkinaa kufi Waaqayyo jedhee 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 kufi Gaaddisa kee jaala jiraatanii ormaatti baraani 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 Gaaddisa kee jaala jiraatanii ormaatti baraamu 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 Tulluun rakkinaa kufi Waaqayyo jedhee kufi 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 Tulluun dhukubaa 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 kufi Waaqayyo jedhee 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 kufi Dunkee narraan dhaabatu garaan koo sinirraanfatu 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 Jabaa jabaa Eeyyee Yesuus jabaa Eeyyee maqaa kee ololan qaba jabaa jabaa Eeyyee Yesuus jabaa Eeyyee maqaa kee ololan qaba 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 Yaarikoon fuula koo duraa maqaa kee nagaala galu hafuurri Lusiifericha maqaa kee nagaala galu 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 akka fariyoon fuula kee duraa isa dhaabatu hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii galaana hireena si ceesisaa hin sodaatinii ta'inaan jedha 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 hin sodaatinii akka fariyoon fuula kee duraa isa dhaabatu hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii galaana hireena si ceesisaa hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii galaana hireena si ceesisaa hin sodaatinii ta'inaan jedha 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 hin sodaatinii akka fariyoon fuula kee duraa isa dhaabatu hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii galaana hireena si ceesisaa hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha warri ciisii jedha ta'inaan jedha hin sodaatinii ta'inaan jedha hin sodaatinii galaana hireena si ceesisaa hin sodaatinii ta'inaan jedha
sodaatini jainaan jedha sodaatini jainaan jedha sodaatini akka fariyoon fuula kee duraa isa dhaabatu hin sodaatini jainaan jedha sodaatini jainaan jedha sodaatini jainaan jedha sodaatini galaana irreen asi ceesisaa hin sodaatini jainaan jedha sodaatini jainaan jedha saduma sodaatini jainaan jedha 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 sodaatini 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 inni nu wajjin jiru in sodaatin jedha ameen in sodaatin jedhame wal gaana qatamu in sodaannu ni wajjin jiru waaqayyoodha ameen galaanni ciiseyyuu tulluun ka'ee dhaabateyyuu inni miilla hin qabne nuuf jedheeyyuu adeemeyyuu in sodaannu nuti inni nu wajjin jiru humna waaqayyooti waaqayyo sinaa eebbisu Ameen. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Inni sodaatiin nuun jedhe waaqayyo amanamaadha. Akkuma isaan irra deddeebi'anii hin sodaatiin jedhanii an lakkaa'ee hin beeku garuu dhaga'eera si'a baay'ee si'a 365 sagalee waaqayyoo maal jedha jedhu hin sodaatiin jedha. Kanaaf irra deddeebi'anii dubbachuu isaanii sirriidhuma sodaatiin sodaanu keessa jiru waaqayyoo akka hin sodaannee fi nutti dubbataa jira. Waaqayyo sinaa eebbisu faarfattoota keenya amma yeroo dubbisa sagalee waaqayyoo keessaa itti dubbifannu ta'a. Dubbisni duraa kan dhufu macaafa Isaayyaas boqonnaa 51 lakkoobsa 1-6 isa jiru ta'a. Macaafa Isaayyaas 51 1-6. The first reading comes from book of Isaiah chapter 51 verses 1 through 6. Kana kan nu dubbisu obboleessa abbaa keenyaa luba yaadasaadha as dhufanii nu dubbisu.